Bulchiinsa aanaa Baateetti hospitaalli sadarkaa duraa Baatee meeshaalee ammayyaawaa altiraasaawundii fi yaala baqaqsanii hodhuuf ta'an dhaabbatni UNDP birrii miiliyoona 2.6 baasii gochuun bitee deeggarsaan argachuu isaa ibse. Ogeeyyiin fayyaa hospitaalicha keessa hojjetan akka jedhanitti hojiilee garaagaraa hojjechaa akka turan ibsuun hanqina meeshaaleetiin yaala baqaqsanii hodhuuf walxaxaa ta'an gara hospitaala Dasee fi Kombolchaatti riifer jechaa akka turanii fi yaalamtoonnis baasii dabalataaf akka saaxilamaa turan himuun yeroo ammaa kana meeshaaleen ammayyaawaa altiraasaawundii fi yaala baqaqsanii hodhuuf ta'an bitamanii dhufuutiin yaalamtoonni baasii dabalataaf akka hin saaxilamne kan taasisu ta'uu isaa dubbataniiru. እነዚህ ማሽኖች በመምጣታቸው ተቋማችን የተጠቀመው ነገር አንደኛ ከዚህ በፊት ታካሚዎች የችግር ሲያጋጥማቸው ያው ብሊዲንግ ሪስክ ላለመውሰድ ወደ ደሴ ሪፈራል ሆስፒታል ነበር የሚላኩት። አሁን ላይ ይሄን ሙሉ በሙሉ እናስቀራለን ማለት ነው። ኦልሞስት እስከዛሬ መስራት በነበረብን ደረጃ እየሰራን አልነበረምና ህመምተኞችም አላስፈላጊ የሆነ እንግልትና የመድኃኒቶች ይጋለጡ ነበረ። ዛሬ ኦልሞስት ከጠየቅናቸው እቃዎች ለእንቅርት ቀዶ ጥገና መስራት የምንችልበትን እቃ ተረክበናል። ኦልሞስት የተሟላ እቃ ነው ማለት ይቻላል። Hojii geggeessaa hospitaala sadarkaa duraa Baatee kan ta'an obbo Hindirees Mohammed akka jedhanitti rakkooleen hedduun hospitaala keessatti isaan mudachaa akka turan kaasuun dhaabbanni UNDP deeggarsa meeshaalee isaaniif godheen uummanni keenya rakkoolee adda addaa irra gahaa turee fi riifer jedhamuun baasii dabalataaf saaxilamaa turuu kaasuun deeggarsa dhaabbanni kun taasiseen hojiiwwan hedduu baasii hin barbaachisneef ba'aa turanii fi hojiilee rakkisaa turan furuuf uummata keenyaaf bu'aa guddaa qaba jechuun dubbataniiru. Yeroo ammaa kana rakkoowwan hedduu hospitaala keessatti nu mudachaa turan hanqina meeshaa meedikaal ekwipmentiidhaani. Yeroo ammaa gargaarsa UNDP'n amma nu godheef uummanni keenya rakkoowwan adda addaa irra gahaa turan riifar adda addaa baasii adda addaa baasaa turanii. Amma dhaabbanni kun gargaarsa dhaabbanni kun nu godheen riifariiwwan hin barbaachisne gara alaa gara Dasee deemaa turan san hambisee jira. Meeshaawwan ammayyaa ta'e kanneen akka altiraasaawundii fi meeshaawwan opereeshinii kanneen akka meejor seet jedhaman opereeshinii hojjechuudhaaf wantoota nu barbaachisan kanneen akka meeshaawwan anesteeziyaadhaaf barbaachisan hedduu nu dhiheessee jira. Kanaaf meeshaawwan kun egaa nu dhihaatanii hojiiwwan hedduu baasiin hin barbaachisne bahaa turanii fi hojiiwwan rakkisaa turan uummanni gara adda addaa ergamaa turan sun hafee uummata keenyaaf bu'aa guddaa ta'a.